إسنا بادلا ما إني شينون جيرم تو أما سجولي رايتني وقارا عملين تتنات كم جرتو بقربتي كنا ولين نجي هجالو هندسان هندونة هجالو هندسان غرو هاتي مناسا وبي نيادتي جمتي دولتي يا ستينا وقا هجالو كبجنا أشتي أكنا أرقم تجتي غلطومي سيئ هجالو هندسا جنتت ربي سحق أنسيسو مالف جنان نيادتي تكانا مي مقاكو قاسم بيكو كنافو غلطومي ديبي غلطومي سنجد هجالو هندسا جاتين حق آممو سكارا وجنين هجالون هشوممو أورمو وجنين لمانو ناقلتي فتا تيسو سانيتي نادي بسا كان سندوغي واقعيو هذا ساوجيني ناقلتو منجدا جرتو جرة دفانتو جيتشا أجعلون ديساتي أبوتين هادولين كيسوموني أمني بيا كيسا في بيا على هريوني أجي بيا كيسا في بيا على كيرو في كاري دائما درقمتوني بداسا هاجي وقالما فائرت كائممتن ور إنجفتن تمساسا كالتين نهردفتن هندي كيسان قويا هرا أكوال جينيوف كم بدروفي أودانوف تأي أبا وراكو أبا جوليكو قوتا جاللا أمانا ما كلو أبا دوغا فكيسو في فكاتشو هندن دينين قوتا إجابر بدا هجالون دي ساتين بغا قويا كان جيني بغا نغان افتنين جدا welcome هندي خيسرو بغا نغان افتنين غلطوما أبا بيتيكو أكم ناف جرتا قامان إرغن الرافقاتي أني في إجولينكي يادو في جالالكين على جرينيا بيا دوغا في إيغا نمات وطو إرجراتشو كينيا اتفوفني وقاسا ديقوني يادان يرو هندا ولين جرانس غافي إجولي كيف ديبي دابوس بكاتي ديمتي أكا هنديبني أما هم نئساني مفتنس أمانو غرو هندنديني هندفتاكي إيغا على إلالا وابو ملكو في جيفتون يرو عمتو سي أواتشوف والجلاك أبو غرو هندي هنجرو أجيكو نتي أبجوتاتي يوجرتو أتوبا كينيا دبرتي كرافي gantuun yartuun moortuun goomattuun ajjeesni jedhanii yaadanii fi dhugaa kee irra ciisanii ati dabartus isaan caaltu ajeekoo nuti akka jiraatutti jirra nuti akka jirrutti jirra ati yoo akkamitti jirta akka arjooma waaqaatti har'a geenyeerra ajeekoo erga ati nu dhiistee godaantee wanta baay'ee taaneer taas jirra abbaa carraati waan kana hin argineef jechuudhaafan garuu waan hunda dubbattee fi raagdeetu deemte nato si hubachuu fi si eeggachuu dide malee ajeekoo kan si nyaatee si nyaachises fira haa ta'u diina osoo hin beekin amma yoonaa omaa hin dhageenye waan biyya keenya atuu silaa beekta dubbiin irra dibaadha
Meenatti himi acee koo kan osoo jiraachuuf jettu narraa gargar si baasanii maalumaan si tuqanii waggaa 3 guutuu dhugaa kees hin barree gumaa kees hin baasne eenyu akkasii nyaatee nama natti himuun dhabe dhiifama acee koo nan dogongore firri dhaabbataa fi diina hin qabu naan jedhaniiru jettee taatu. Namni nama bineensan qabu leencillee dhalee booda godhallee dhalaa ilmi abbaatti nun baane keenya kuniyyuu falaa akka ijaaf adaamii alaalatti wal dheessaa kunis seenaa dhagatee mana gumaa wal geessaa mana gumaataa malee mana gumaa nun geessin yaa rabbi hunda dandeessaa jetteetu geerrarte garuu namni si dhagahee fi namni sitti bahee hin jiru. Dhugaadha hacee koo kan du'e kan jirus akkuma jirutti jira dhugaa kees nyaataniit gumaa kees baatanis jiraachaa jiru. Acee koo ati jettee jaalalli kan barbaachisu jaalalan kan mo'amuuf qofa waaqayyo iyyuu obsee nama cubbamaa ni adaba ajjeestootni murtii dhiyaachuu qabu jettee ayii ajaa'iba. Acee ajjeesisuuf kan murteessitanii ergamtuu keessan hidhaa baastanii eenyuma abdattan eenyum bakka buutan dhugaa waliin dhahuun waliin wal hooggantan maaf wal ilaalu hubachuu dhabne warri Acee ajjeesise maaliif hin qabamne edaa anuu gowwaa kanan kana yaadu eenyuun adda baasu hunduu waliif yaadu kan na ajaa'ibu kana naanna dinqu ajjeesaaf ajjeesisaan harka dhiigaan wal dhiqu. Kan Acee ajjeesisee nyaate qeerroo fi qarree dabalatee kan dhiiga kee gadi naqee waakkate gaggeessaasiif malu si dhorkate edaa anuu gowwaa kanan kana yaadu eenyuun gaafadhu hunduu waliin nyaatu mootummaanis haa ta'u warri mootummaa dhiiga Acee nuu baasaa hin beektu hundumaa. Ammas gara fuulduraas waaqa gaditti dhugaan kee warra si ajjeesee fi mucayyoo si bira turte bira akkasumas namoota hedduu bira jira. Eenyumtuu anaaf qulqulluu miti ani qulqulluudha kan jedhu yeroo darbes dubbadheera dhugaa abbaa warraa koo dhugaa fi jiraatee dhugaaf darbe goota ija barbadaa darbeerre jiraatee sin caalu darbeer ammas sinin gaafadha. Akkasii adde Faantu. Acee koo ati mee osoo hin dubbatin hin sodaatin lubbuu kee irratti murteessiteetu ummata kee falmaa turte ati jiruu kee keessatti dhugaaf dhaabbattee dhugaaf dabarte dhugaan dhuguma nama sodaachisa warra sobaan jiraatuuf. Acee koo dhiirummaa gootummaa dhugaa ummataaf falmuun namummaan waan hunda fudhattee deemte maaliif akkan si gaafadhu sittan hima. Warri jiraa keetti si sodaatanii erga dabartee siin dhaadachaa jirani kan umurii aangoo isaanii ittiin dheereffachuuf kaan immoo akka giriin kaarditti sitti fayyadamaa jiru kan gaafii natti ta'u dhugaa Acee ukkaamsitanii irra ciisuun caala nama Hacaaluu ajjeese nan beeka jedhanii miidiyaa irratti odeessuun yakkamaa dhoksuun yakka akka ta'e osoo beektanii callisuun hundi keessan akka Acee ajjeesistan nuuf mirkaneessitaniittu hirkisaan dallaa hin ta'u. Akkas. Hima gadhodhoosaa warri beektan hundinuu dhugaa Hacaaluu barbaadna nuti akkana kunoo thank you. Acee koo ati duras ammas gara fuulduraas inuma jiraatta goota qoricha gantuu fi yartuu yeroo jirtus dabartus hunda caalta hunda raasta. Mee gaafii tokkoon isin gaafadha. Warri as jirtan tamsaasa kallattiin nu hordoftan hundi keessan Acee sammuu keessan keessatti sirriitti yaada. Aceen isin fuuldura taa'ee ija keessan keessa ilaalaa tapha isaa mi'aa sanaan isin taphachiisaa kolfa isaa miidhagaa sanaan isinitti kolfaa asii fi achi garmaamaa. Gara laafummaa isaatiin imimmaan harcaasaa maaliif warri dhugaa koo beektan callistanii isiniin jechaa jira. Isin maal jettuun? Gara kootti yoon deebi'u
Aceekoo gara laafessa koo kokkolfaa koo goota koo nan jiraaf hin jiru hin jirreefis jira. Nan du'eef hin duuneefis du'eera. Samiirraa gad sin buusu lafaa ol sin kaasu manni kee fagoodha waamee sin deebisu. Sagalee kee nawwee tapha kee dharra'ee si yaadee jiraachuun jiruu kiyya ta'e. Aceekoo tokkicha koo goota onneen sibiilaa kan si nyaate hundaaf dhiigni kee summiidha. Aceekoo tokkicha koo jiruu koo turii koo abbaa wabii abbaa milkii abbaa giiftii karaan irra deemtes fagaateera silaa bakka ati hin jirre dhugaanis badeera. Naaf dhufta jedhee tan balbala ilaalaa ati dhufuu baattus aniyyuu nan dhufa karaa irra deemteen ani sittan fufa. Walumaan jiraannaa dafiina waammadhu mana naaf qopheessi abaaboo kutadhu kiyyuu koo naa dhuftee jedhii na hammadhu. Aceekoo sii dhufee jedheen si hammadha gubaa keessa kootii sumattanii madha. Dhugaa kee barbaaduuf hin baane balbalaa dadhabduudha ani naaf mali kaamalaa onnee akka keetii hin qabu gonkumaa. Abshir gootitti teenya. Aceekoo keessummoonni kee taa'anii na eegaa jiru waan ta'eef amma dhufutti nagaa naa ta'e. Haceen yeroo lubbuun jiru hojii hojjechaa ture itti fufsiisuuf faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa waggaa har'aa tokko jedhee badhaasa Hacaaluu Hundeessaatiin kan jalqabe yoo ta'u waggaa kana keessatti godina Booranaa uummata sababa hongeetiin rakkateef aanaa mi'oo ganda bokkuu luggumaa fi aanaa dabluqitti dhiyeessii dhugaatii bishaan qulqulluu qarshii miliyoona 28 oliin hojjechiisee eebbisiisuun isaa ni beekama. Akka